Walaa Maammadoo Baalee, walaa Maammadoo Harargee, walaa Maammadoo Jimmaa, walaa Maammadoo Walloo namni akka Hamzaa hin dhalatu. Na amani. Wallaahi akka Hacaaluu Hindeessaa onnee qabutti Hamzaallee modeelistiidha. Kana amani fudhadhu. Namni akka Hamzaa hin dhalatus dhalatus namni akkasii hin jiraatu. Wallaahi sitti himaan. Dhalatus namni akka Hamzaa Haajii hin jiraatus jiraatuufis hin ta'u. Yoo hinaaffaan isin kukkute, yoo hinaaffaan isin qabe, yoo hinaaffaan isin qabe dobocee teessan tan dhiqanne, tan dhiqanne wali qabaa irraa dhiqaati Hamzaa hin deebisnaa rakkoon qabu. Kanaaf Hamzaan warra seeftii eeggatu hintala agartee miilli isii gogorrii fakkaattu inshaa Allah santawaa santawaa diinshoo fakkaattu agartee santawaa diinshoo fakkaatti intalli wallahi. Warri Baaleetiyyuu ih jedhee halkanii guyyaa takkitti masan dhale. Takkittii sanuu nurraan arrabsina. Wallahi wa akka Baaleetittuu intala takkittii san argan. Bareeda jechuu. Kaawwan marti kalaa daras dhaabata. Akka gaafaan si waraana. Wallahi akka Baaleetittiyyuu takkittii san barbaanne dirqiin arganne sii galee. Isii san takkittii nuu jabeessaa. Si galee isii yoo nuu deebite nu kora habbaalloo inda baale akka baaleetitti kora abbaa ni qabna nu isiin takkittii yoo nuu deebite modeelistiidha. Si galee ilmi Harargee keessa dhalate Hamzaa Haajii illee modeelistii. Buleessoo ilmi Hamzaa Haajii illee modeelistiidha ka Harargee keessa dhalate. Nu akka baaleetti takkittii san qabna takkittii san nurraan arrabsina. Hudduun isii gabbaate gabba'uu baatte I happen. Hin jaalannaa jechuudha. Kanaaf gadi baatanii hudduu isiittu gabbayee maarroo isiittu gabbayee warri jettee iyyitu fuck dead man. Wallahi fuck. Si galee fuck dead man jedhanii warroota akkanaa kana Hamzaa Haashitti Wallahi dhuguma Haashittiin modeelistiidha. Hamzaan modeelistiidha. Dhiira Oromoo keessaa yoo as bahu waan si nyaadhu jedhu fakkaata dhiirri Oromoo uffatee huccummaan irraa bareedu hin jiru. Wallahi huccuun irraa bareedu hin jiru dhiira Oromoo kana laalime yoo inni as bahu wallahi waan si nyaatu fakkaata. Dhiirri Oromoo guutuun anarraa achi kaasi waan si nyaatu fakkaata kana. Huccuun uffatu irraan bareedu nyaatu irraan bareedu wallahi uffatu irraan bareedu nyaattu irraan bareedu dhiira Oromoo. Kanaaf hinaaffaa yoo isin kukkute akka Hamzaa ta'uudhaaf ganaadha. Ganaa isin hafa xiqqoo usbura. Usbura wallahi usbura akka Hamzaa ta'uudhaaf waggaa baay'ee nama fudhata. Akka Hamzaatitti modeelistii eeggatuuf waggaa baay'ee namatti fudhata. Yaa altamaaree zeegaa. Si galee warri hin baratin dhaabbadhaame. Maaloo jaal ibsaa maarroo maarroo jettee bar. Nun dhaqin jenneen itti dawwallee hooletii bira wannaadhaan siif hinna. Wallahi wannaadhaan siif hinna hin dhaqin jenneen. Oh, Habibi. Tartaa mangisti. Kanaaf ani wanni isiniin jechuu barbaadu warri wal nyaatan wal hin nyaatinaa. Isin galee dhiisa Hamzaa fi Hamzaa illee haa jiraattu Ashitti illee haa jiraattu. Inni lammataa ammootu warri namoo kutaa namaa akkas akkas akkana akkana jettanii arrabsaa ooltan guyyaa guutuu sirba ittiin baasaa isiniin jenne. Lammaffaa irratti Ol na galchii mee qoy ol si galchaa'ee. Hoolaa kiyya ol si galchaa hoolaa kiyya qoy ol si galchaa'ee. Maali maal naan haasa'uu barbaadde? Shi jaaloo jettaniin buke. Dukkanaa garaa haadha tiyyaa san keessa darbe rabbi ijaan nan garsiisini waan hin dalagadhe guyyaa har'aa na dabarsee nan nyaachisin jedhii kakadhume hin jirteedhi. Si dhageessuu sagalee? Sagalee Sagalee si dhiisi, dhageessu? sagalee dhiisi. I don't care. Sagalee dhiisi. Laal Ati obboleesso dhugumaan dhageeffadhu. jaal ibsaa dhugaadha. Laal. Dhugumaan haqa dubbatta. Dhugumaan dhugaa dubbatta. Rabbiin ija ummaa tiyyaa san agarsiisin biyya kana du'a tiyya har'a ganama na rabbi har'a galgala naa haa godhu jedhi. Obboleesso ani laal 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 obboleesso dhageeffadhu afarsoo wayii siima. Ani soba fide kijiba fide ani hangaan as ba'ee nama arrabsaa ture arraba namaatiif waan hin dubbachaa tureef dhiifama akkan dhiifama namaas godhee bira qote ni beekta lammaffaa immoo wanni asirra qabadhee fidu takkaa soban fide miciyyoo dheengadda fide dhugaa finnaan na harkaa fudhatan taakka ji amma ta hamzaatii fi ta khaliifoodha Dubbii dhugaa akka taate Ta Hamzaa hoggaa fi nan ta fide Kaliifoo dhiisi. Ta khaliifaan Hamzaa dhufee fi ta dubbii Kaliifoo dhagaa dhiisi. argadha. Jaalibsaa. Ati amma Jaalibsaa eenyu? dhaga'i. Ati eenyuuf lolaa Mee jirta? ati Ati eenyuuf dhugumaan lolaa jirta? dhaga'i kaa dhaga'i na dhaga'i na dhaga'i na fixachiisi. Laa Mee ati eenyuuf lolaa wallaahi jirta ati? billaahi rabbi ija ummaa tiyyaa nan garsiisin. Daabboon isiin jirtee dhiqadhu. Aboo wallaahi billaahi daabboon isiin jirti. Qasaman billaa ol baase kun oliin baasaa bar TikTok Laa irratti. wallaahi Yoo TikTok billaahi irraa dhiisi wallaahi baate ol billahi baasee tu'aa si amantanii mi rabbiin Aboo ija dhaggeeffadhu ummaa tiyyaa nan TikTok garsiisin irraa yoo rabbiin addaa dafqaa qabaate ol baasee harkaa si haa garsiisa. ajjeesu. Laa Lala ilaaha illallah. Aboo achi na guddisi kaa TikTok irraa addaa qabaatu waan ol baasee si garsiisanii. Maa mataa na No, no, maal no, mataa no, na dhukkubsita. dhaga'i taktaakii waa takka hin ta'u dhaga'i. Wallaahi billaahi qaata Kalaas dhiiftanii dhaga'i. ol baasee si Rabbi guddise ol ija baasee si ummaa garsiise tiyyaa mee. jaalibsaa dhaga'i. Rabbiin ija ummaa tiyyaa nan garsiisini daabboon ashitti hin jirti jedhi kakadhu. Aboo mucaa dhaggeeffadhu afaan Oromoon bar hin beektu sati. Saa afaan Oromoon beektu farsoo. Nan hin beekaa bar jaalibsaa. Dhaga'i wallaahi qaata Erga dhiiftanii dhiisi. beekte Wallaahi laal isin laal laal biratti dhaggeeffadhu. Aboo dhaggeeffadhu. Ani akka Hamzaan itti waraabe takka. Lammaffaa waan isiin Waa'ee jette akka ragaa Hamzaan itti kaayeefiitiin jira. dhaga'i. Yoo barbaade Dhaggeeffadhu. ol garagalee Ragaa ciisee haa kaayeefiitiin waraabu. jira. Yoo barbaade Isaan yoo galgatti haa waraabu. barbaadan Yoo dhiifama barbaade gaafatan akkanatti haa yoo waraabu. barbaade ni dhiisan. Akkaataa inni itti waraabu si gaafataan jiru ani. Rabbiin Bar ija jiraachuu ummaa siitiin tiyyaa mirkana san nan jiraachuu siitiin agarsiisini. mirkana siif fide Ummaa tiyya jiraachuu siitiin takkii mirkana jettee siif fide na dhaqxe san bulto. Rabbi nan garsiisini. Rabbiin dafxaa edanaa na haa fuudhu dhadhi kakadhu. Bayi Ati dhaqi bayi. ka waraabe gaafadhu ka jaartii teemaa waraabde jiini. No no ati maa kijiba of taree waan hin jirre. Aboo kijibaa miti dhaggeeffadhu fedhu haa kijibuu fedhu haa dhiisu an gabbaasuun kiyya gabbaasu hin cinqamin kaati. Ani wallaahi Gabbaasi baasuun kiyya mee baasu dhaga'i hin gadi baasii sarbin. ilaala gadi baaftee dhiiftee sun barra rakkoon qabu gabbaaftee mi haasa Ani garsiisee. ani wanni dubbadheef baasuufi malee ittiin isaan sodaachisuu miti. Wallaahi billaahi baasuufi malee ittiin isaan sodaachisuu miti. Qasaman billaa. Dhaga'i Sagalee inni yooniin warra dhaga'i maatii ati waraabees dhaga'i dhaga'i waan soddaa hin siin jedhu waraabees yooniin ati yoo ati daabboo ashitti gabbaafte ani har'a irraa kaasee tiktaakii kanan fayyadamu gubee asirraa deema kakadheen sitti hima. Abshir Gubee asirraa abshir deema. abshir. Anillee yoon baasuu baadhe TikTok kana fayyadamu. Wallaahi dhugaan siin jaa dhugaan siin jaa wallaahi. Maal gabbaafta mee maal gabbaafta billaalee maal gabbaafta Aboo maal. hud aboo Hamza mee Hamza asirra yaamiiti. Laal laal Hamza asirra Laa yaami. dhaga'i dhaga'i. Aboo gosa galee Tokkoffaa jaartii irratti keetii obboleessoo dhaggeeffadhu. dhaga'i dhaga'i. Nu barreeffama takka qofaan maal jenneen beekta achi hin dhaqini. Miseenjeraan fixadhu deemi Bar jenneen. dhaquu miti Waan dhufee jira bar dhufee bar dhufee bar. bar dhufee akka Dhaqiin inni jeen dhufe dhufee dhaqii jira bar. miseenjera yaami enne miseenjera keessa irra bar. Waraana faca naasi salee mubaarak muniir dhaggeeffadhu. Awaamticha dhamaa. Aboo Ola naasi amma salee aduu hundi jira waan inni qoy ta'eeti qoy qoy. sadiiti maaluma ani Shaadaa salee namni hundi kana naasuu dhamaan kun waan jiraati. kana. Ibsa, Akkanuma raawus. Aboo kun ibsa, eenyu eenyu ibsa, Maali jaalibsaadha moo nama botoo biraadha? ibsaadhaati. Fakkii Muniir jee Ibsaadha? maqaa barate. Qoy Muniir achi jala jirtaati garuu. Muniir jira bee Allahu alam. Hin jiru abboon isaa. Hai. Allah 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 Allah. Geejjiba kee. Kun amma mee waa'ee waan biraa maal haasa'e waa'ee mana sanii waa'ee mana sanii barandaa likkii isaan jiru likkii buusa jennaaniini isiin akkas jennaaniini Kanaafuu inni ammoo isin miqiyyoo kana teessaniif ni yaaddaa rifattan jettee waan taanaan biraa maa inni dhaqaa jalaa fudhaa. Miciyyoo teessaniif ni naatan taanaan dhaqaa jalaa fudhaa. Akka baalettis akka siqqoomantottis. Nama hudduu intala teessanii waraabee namaaf ergee incitii bira jabeeffataa jiru dhaggeeffadhu. Wallaahi billaahi. Intala teessan kun inni isii dura jaartii fuudhee isaa jiru. ni beeyna. Dhaga'i jaartii isaa ni beeyna. Jaartii akka inni qabus ni beeyna. Okay. Si galee? Okay. Ni beeyna jinni. Jaartii isaa ni beeyna. Kijibduudha timmoo. Lammaffaa Ati irratti kijibaan asii harkee jira. aashittii fi dhaga'i aashittiif sun waluun bitan. Dhaga'i ka. Aashittii fi Eenyurra lattiin bareeda? sunuu waluun fakkaatan. Maal jennaan Eenyurra bareeda? aashittiin Munaaliizaa santawwaa fakkaatti wallaahi. Miciyyoo irra Munaaliizaadha. Wallaahi ni Eenyurra kijibda. bareeda? Suuraa sii siifin baasa achi na guddisi. Tarra bareeddu walumatti ilaalta. Wallaahi billaahi hin sobin. Obboleessoo. Asaafaa asaayee. Koppiliinkii godhaa mee koppiliinkii godhaa namni asirra artan namni 700 kun koppiliinkii godhaa dafa. Kanaa ajaa'ibsiisu dhageeffadhu dhageeffadhu Usmee dhageeffadhu afarsaa afarsaan yoo balleessaa qabaate nama areeda qabu guddaa kanaaf jecha ummaan tee tasi dhalte sun ummaa fi amma ummaa teetiif sirra namni walitti aanu hin jiru ummaan tee itti gaafatamummaa fudhachuu hin qabdu atuma balleessaa kee qaba sii galee yoo Hamzaan balleesse Hamzaan itti gaafatamummaa Aboos laala fudhachuu eenyurra bareeda komantii murteessaa. Mee intala tanaaf ashitti kamtu irra bareeda? Baay'ee tokko isin As laali. isin eenyu jaartii Hamzaa ajitaatiin Kaameeraa beeknu meeqa kaanu keessa dabarsitan? beeknu bara. Qoy qoy. Dhageeffadhu. Qoy kaameeraa meeqa keessa dabarsitan jaalibsa? Abbo Kaameraa tokko jechuun kennu akkam dadaba. jechuudha jechuudha. Irratti jedhi tokko kennu dadaba. Ati ati afur qabda fayyaa qabdu. Wallahi Allahu akbar tokkokiin na adabee. Abbo komantii maaltu cufa? Komantii Komantii adabee tokkokiin.